Saarimul Battaar kitaaba Saarimul Battaar irraa qabxiilee ijoo ijoo isinii dhiheessina. Siirii wanni jedhan maali? Budaanoo maali? Ijji namaa maali? Dhugumaan laata nama miidhuu dandeessi? Namni godhu san Rabbi biratti hangam takka jibbama laata? Akkam ofirraa dhorkuu dandeenya hoo? Akkam ofirraa ittisuu dandeenya hoo? Waan jettuu fi qabxiilee adda addaa kitaaba kana keessatti kan wajjin ilaallu taate wajji turaa isiniin jenna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نلقاه، وبعد. وبلينك يا إسلاما، وبلينك كاري عندنا كتاب خينيا، كتاب Hariyaa, kitaaba addaa eegaluudhaaf deemna, darsii takkaffaa jechuudha. Kitaabni innis maali? Saarimul Battaar. Kitaaba Saarimul Battaar jedhamu, seeyfii luqqaafamtuu taate eenyu irratti jennaan, lissaharati lashraar, ummata sihirii godhu kan hamaadhaa badaa kanarratti seeyfii luqqaafamtuu taate jaa kitaabni. Sihiriin maali? Sihirii jechuun akkami gaggeeffama? Akkami sihiriin godhama? Nama tokkotti sihirii, nama fayyaa qabutti akkami fayyaa dhabsiisuu dandeessi? Akkami rakkoo adda addaa uumuu dandeessi? Maali sihirii jechuun? Sihiriin wantoota akkamiitutu sihirii jedhama? Sihirii jechuun maal jechuudha? Waan jedhuu fi akkasumatti nama akkamii sihirii godha? Sihiriin Rabbi biratti akkami? Sihiriin akka diin Islaamaatti akkamiin ilaalamti? Waan jedhuu fi kanneen kana fakkaatanis wajjin laalla jechuudha, inshaallah, yoo Rabbiin keenya nuun fedhe jechuudha. Kanaaf kitaaba kana keessatti, kitaaba kana guutuu isaallee tartiibaan oofuu baannu, information barattoota keenya kanneen kitaaba adda addaa barachaa jiraniif, waa'ee siiriirraayis, waa'ee namni waa nama godhurraayis, waa'ee ija namaarraayis, waa'ee adda addaa kanarraa information gahaa qabaachuu waan qabaniif jecha, hanga dandeenyu takkatti raaflee kan wajjin laallu taatee kitaaba kana keessatti nu hojii turaa isiniin jenna, inshaallah. Siirii jechuun amalun yuqarrabu fiihi ila shayxaan bima'uunatin minhu. Isarraa gargaarsa fudhachuudhaan waan shayxaanatti hin dhiyaatan takka siiriin. Shayxaanni akkas gargaaruuf jecha atis gara shayxaanaa dhiyaachuu, shayxaana dhiyaatu jechuudha namni siirii dalagu, inni isinii galuu qabu jechuudha. Hundeen siiriidha sarfu sheen. Siirii jechuun waan takka akka isiin jirturraa jijjiiruu. Nama agarta kanuma akkana harka faa ofirraa muree lafa darbee deebi'ee fit deebisu. Namni harka ofirraa muree fit deebisuu ni danda'ama daqiiqaa takka keessatti. Maal jechuudha? Wanni kanaa siirii jedhamti jechuudha. Nama agarta kan haadha manaatii fi abbaa manaa akka lubbuu wal jaallatan kanumaan gadi xiqqatti addaan ba'an. Kanuma ammaas jaalalti isaanii san xiqqumaatti qobbattu. Siirii wal jibbisiistu haadha manaatii fi abbaa manaa jidduu godhuudhaan. Siirii wal jibbisiiftu sii fi dalagaa ta'e jidduu godhuudhaan. Siirii wal jibbisiiftu nama kanaa fi kana jidduu godhuudhaan. Siirii nama garii jira ammaas nama intalti takka fakkeenya hin jaallattu. Hawaa takka isiin jaalala isaan qabne siirii isa jaalachiisutti goota itti godhanii, gurbaa isiin duraan hin feene yookaan intala isiin intala gurbaan hin feene akka inni jaalatu godhuudhaaf itti godhamte, isii malee ijaa gurran qabu jeeqa fi agarta. Kun hundi sababa siiriin adda addaa, gosoonni adda addaa, gosoonni siirii kan adda addaa shayxaana gargaaramuudhaan dalagamtuuni. Siirii jechuun akkamitti godhamte, uummata keenya? Siirii jechuun waan tokko taanuma kanuma godhamte osoo hin ta'in, shayxaana gargaarsifatuudhaan namni tokko shayxaanaa wajji ta'uudhaan kan godhu jechuudha. Shayxaanni ati waan ati inni fedhu gootee fi deebi'ee shayxaaninis waan ati feetu kan sii godhu jechuudha. Siiriin siirii wanni jaamteef waan sila zaahira jirtu kana faallassi jijjiirti. Wooma atichi ilaaltee wanni tun zaahira argitu kana faallassi jijjiirti. Waan namni hin dandeenye kan dalagu garta. Waan humni namaatii olii takka kan waan takka waan hin taane takka kan taasisu argita. Kun jechuun waan silaa hin dandeenye, nama tokko ka fayyaa qabu dhukkubsata jijjiirti. Nama silaa dhukkubsataa tokko, nama akka gara hin qabne tokko akka qabu si fakkeessiti. Waan sila zaahira jiru kanarraa gara faallaatti waan si jijjiiru takka jechuudha. Si jijjiiruudhaaf maalitti gargaaramuudhaan? Sheexaanatti gargaaramuudhaan jechuudha. Namni gariin beekumsa se'uu ni mala. Hojiin siiriidhaa hojii sheexaanummaadhaati jechuudha. Akka jee uummanni tokko, huwa ikhraaju baaxilin fi suurati haqq. Waan baaxilaa takka haqa fakkeessitee dhiyeessuudha. Zaahira gizee ilaalte maal si fakkeessa? Zaahira kana gizee ilaalte wanni sun dhugaa si fakkeessa. Kijiba immoo isiin. Waan kijibaa takka ija si fakkeessuudhaan, ija teetitti waa si qara'uudhaan waan biraa si fakkeessuudha jechuudha. Akka ijaan gariin ammas ikhraaju shay'in fi ahsani macaaridi hattaa yuftan. Waan takkaati waltajjii adda addaa irra dhiyeessuudhaan ta'u waan takka dhiyeessuudha akka isiin jirtu sanirraa akka biraa gootee dhiyeessuutu siirii jaamaa jechuudha. Akka silaa zaahira jiru sanirraa jechuudha. السحر في اصطلاح الشرع سيري يجون أكا إجا شريعات وقال اللي أكا مختص بكل أمر يخفى سببه وهو متك وان سبب نسيرات سيفنجلين أكا تدلقم ونسوني سيفنجلين خنا نجي نجي وانت كتخراحك إيكاسا نرى خرن تاني فكاتي لياتون جا نيجي. ابن قدامان أكا سيرين عقد واحد وقدوم وان قداماتي ورقع وقرؤ وان قداماتي وكلام جتشوتا الددة تعيوها حساسا ولو وان قداماتي ويتكلم به أو يكتبه أو يعمل تكوان هجة ماتي تكاو قص هدو قدام تسيرين وان كتب بيران قدام توجر تاني بريسوران قدام توجر أو يعمل شيئا يؤثر في بدن المسحور تكاهو وان تكخن هجة تمت وانو هجة مثلا qaama namtichaa irratti dhukkuba kan fiddu, kan dhukkuba harkiftu, takkaa'u qalbii isaa irratti namtichuma dheengaddaa aaqila ture, namtichuma duraan hayyuu ture, dubbiin duraa wallooytee akkatti dubbatu wallaaluun gowwaa fakkeessiti. Aqlii isaa irratti jechuudha. Aw fi ghayri mubaasharatillah. Wanni sun min ghayri mubaashara. Dhayxee waan san harkaan dha'uudha yookaan sammuu joonjeessuudhaan kanaan osoo hin ta'in osoo inni si quban qabnetti osoo inni firratti hin garretti zaahiraan malatti. Waan godhamaati. Maaliin karaa shayxaanaatiin jechuudha. Shayxaanatti erguudhaan. Karaa shayxaanaatiin waan walahu haqiiqa. Faminhu maa yaqtul. Siirii irraa waan nama ajjeesutu jira. Siirii namni tokko si godhee tasitti ajjeeftutu jira. Wamaa yumarridu waan dhukkubsachiisutu jira. Siiruma namni si godhee siirii saniin si dhukkubsachiisee ati jiruu ta'e guutuu dhukkubsataa deemtu. Wamaa ya'khudhu rajula an imra'atihi fayamna'u waxaha. Haadha manaatii fi abbaa mana akkuma wajjin rafne ni jaallata. Waa hunda ni godhaaf garuu wajjin rafuu hin danda'u. Akka kana godhu tagootu jira siiriirra. Subhaanallah nama ajaa'ibsiifte. Waminhu maa yufarriqu bayna almar'i wa zawjihi. Akkuma rabbiinuu quraana dubbate. Kan jaarsaa jaartii wal jaallatan, kan lubbuu kana walii dhaban, abbaa manaatii fi haadha manaa akka lubbuu wal jaallatan isaan lamaan ta'adda baastuu jira duba. Subhaanallah. Wamaa yubaghidu ahaduhumaa ila al-aakhar. Waan ammaas haadhuma manaatii fi abbaa manaa akka lubbuu wal jaallatan wal jibbisiiftu. Harkaa waliin dandeenye. Isa agarraa lubbuun isii rakkattu. Isiinis isa agarraa lubbuun sii rakkattu. Inninis isii agarraa lubbuun sii rakkattu. Takkana gootuu jira jiru. أو يحبب بين اثنين يخاون ولنجالن خول جالتشيفت. غرمتك كافين ثلاثة خول جالن يخاو غربات دقين ثلاثة نجالن دجيت تقول. سيري تنتدلك. سيري انتلتي سونغانا إسا إيوانا إجا غرنغا بويتي غرمو dhugaa haqiiqaa jirtuun hin feetu waan biraatii isii giddisiisa. Isa malee akka waan gurraa ijaa gurra hin qabnee fakkeessitee isa akka jaalattu bakka inni deemu hunda akka hojii deemtu isa ijaa harkuun akka isa isii gammachiisu. Waan isa ajaa'ibsiisu siirii irraa wantoota akkana godhuutu jira dura. Ani siirii irraa waan si ajaa'ibu muka dhaabanii mukarra kasii godhaniin arge. Biyya takka dhaqee gaaf tokko maali jennaan siirii mukarra godhamteef jira. Muka tokko biqiltuu dhaabanitti hanga biqiltuu sana bishaan jala guuranii hanga biqiltuun tun lalisaa deemtu hanga biqiltuun tun guddachaa deemtu qaamni namticha sanii gad deemaa dhukkubsataa sireerra galaa ol ka'uu dadhabaa deema. Yoo muka sana akka tasaatii namni osoo hin beekne mure achuma fayya namtichi. Waan si ajaa'ibu siirii irraa duba. Muka wajjin walirratti hidhaniifi. Siirii irraa takkanaa hundaa jira duba. Siiriin hojii shayxaanaati. Siirii jechuun هو مركب من تأثير الأرواح الخبيثة وإفعال القوى الطبيعية عنها. تعريف السير هو اتفاق بين الساحر والشيطان. سيري جتشون وليقلتي دودر سومي سيري برا وما تخين. سيري جتشون وليقلتي نمتش سيري قول. Ka sheeka fakkaatu kaarra imaamata maratee taa'u yookaanuu qeensii amantii fakkaatu, abbaa amantii fakkaatu kana gariin isaanii warri kun akkamiin beektaa? Sheexaanaa wajjin walii galanii waliigaltee sheexaanaa wajjin hojjetamtu. Daldala jidduu namaatii fi daldala jidduu namticha siirii godhuutii fi sheexaana jidduu jiru. Sheexaana jechuun akkuma isin beektan Rabbi biratti akkaan jibbamaadha. Rahmata Rabbii irraa darbamaadha. Isa sani jechuudha. Isa sanii fi nama jidduutti namticha silaa siirii godha jedhanii yookaan gandi sheeka jedhee bira yaa'u ta'u yookaan qeessi jedhanii bira yaa'u ta'u namticha kanaa fi sheexaana jidduun kan inni abbaa amantii fakkaatu namtichi kaa'intichi kun isaan lamaan jidduu waliigalteen sheexaanaa fi isa jidduu godhamteeti sheexaanaa wajji waliigalee sheexaanaaf waan inni barbaadu sheexaanaaf godhee waan Rabbiin akkaan jibbu waan inni sheexaanaa godhu waan Rabbiin akkaan jibbu sheexaanaaf godhee achi boodaan sheexaanni waan inni itti ergisan dhaqee hojjetaaf jechuudha. Waliigaltee sheexaanaa fi nama jidduu namticha siirii godhu kana jidduu jirtu jechuudha. Kan nama waa beeku sheekh yookaan qeessiidha yookaan kun bar warra oofaati jettee namni ati bira deemtu kun sheexaanaa wajji walii galuudhaan sheexaana kana bakka sanatti erguudhaan sheexaanaa fi inni hariiroo hojii dalagatan. Isaatu sheexaanaa irratti olaantummaa qaba moo sheexaanaa isarratti olaantummaa qaba? Sheexaanaatu isarratti olaantummaa qaba. Sheexaanaaf akka fedhu sheexaanaaf dalageetti achi booda sheexaanni namticha kana ajaja isaa godhaaf jechuudha. Akka inni daangaa irraa fagaatu, akka inni hawaasa kana diin irraa fageessu, akka inni hawaasa kana waliin fixu, akka inni hawaasa kana waliin dhukkeessu. Kanaaf sheexaanni namticha kana wajjin dalagaa hawaasa ilma namaa irratti dalaga jechuudha. Sii galaa? Mee akkamitti? Sheexaanni ayaquuma saahiru bifi'li ba'di almuharramaat. Dura dursoo sheexaanni ajaja namticha sanii godhee siiriin sana keessaa dalagamtu taasisuudhaaf waan Rabbi biratti akkaan haraam ta'e takka dalaguu qaba. Namtichi ati sheekh jettee bira deemtu yookaan qeessi jettee bira deemtu warra oofaa jettee bira deemtu kun waan Rabbiin akkaan jibbu nama dalagee sheexaana gammachiiseef sheexaanni ajajama. Aw shirkiyyaat takkaa shirkii Rabbiin akkaan jibbu yoo hojjete namtichi. في مقابل مساعدة الشيطان له فيما يطلب منه شيطان وان إني الرابر بادو يسقر قارورتي. سبحان الله. سيقال دبين سيقال الجرع ميخر عليه شيء في بعض وسائل السحرة في التقرب إلى الشيطان. هجيلتك تكمي شيطان ديهاتشو رابجتشو ورسل شيخ يتبرديت ورأتي كيس يتبرديت ورأتي أبا أمانتي يتبرديت ورأتي بيخالة ني بيخ يتبرديت. Sheexaana gammachiisuuf sheexaana gammachiisee sheexaanni akka waan san isaa hojjetu taasisuuf wantuma inni hojjetu meesii fi dhaggeeffadhutu. San keessa min as-saharati man yartadi al-mushafa biqadamayhi yadkhulu bihi al-khala. Subhaanallah. Sheexaana gammachiisee sheexaanni ajaja isaa akka isaaf godhuuf nama quraana miilatti hidhatee sagaraan seenuu jiratu. Dhokatee namarra sagaraan seenee deebi'a achi booda sheexaanni siirii san isaaf taasisetu. Wanni sheexaanni taasisuuf sheexaanni ija nutti mul'atumi waan san dhaqeeti nama fakkeessa sheexaanni. Nama quraana miilatti hidhatee sababa saniin sheexaana gammachiisee sheexaanni siirii san waan san isaa taasisuu jiratu. ومنهم من يكتب آيات من القرآن بقدره. نما قرآن ربي خنا وان فكتورا سغرافا عن قرآن خطب جيتش ربي خطب وان ففكتو وان ربين جبون وان قشاشة ديگه هيدي فاران ديگه هيدي فان قرآن ربي خنا آيات ربي خنا خطبه سيري سن قد لغو جردو وان جبدو سيري جبدو يرو دلغو فدان جچو وان شيطانا كان گمچيسو تأكا ربي دلنسيسو جچو. Namticha kana gariin namaa sheeka ja'an gariin namaa qeessii ja'an yookaan gariin namaa abbaa amantii godhee fudhata. Abbaa amantii irraa fagoodha namni siirii dalagutu. Namni digimtii yookaan fala dalagu falfala nama dalagu rabbi irraa nama akkaan fagoodha diin irraa nama akkaan fagoodha nama addunyaa tanarra jiru keessaa akkaan sheexana hojii saahibaati jechuudha. Sii gala ومنهم من يكتبها بدم الحيض. إسان الراكمان سنجينا مديق. ومنهم من يكتب آيات القرآن على أسفل قدميه. قريب ميلة إسحاق مجلات خطبه دي ميلة سني لفرق قرآن الرديمي قرآن ربي آيات ربي تخاتي كان خبجو خانو قبا ميلان ديمي سيرين سنتاتيف. أكنما سيري قراني وشيكوتي سيري قونتي ديمتنا أكنما سيرين تاتيف ستين فكاتين. Siirii wanni siin jedhan tun bar shayxaana ergatanii bar shayxaanaa waan san dalaga waan isaan waan si fakkaatu san. Fakkeenyaaf intala takkaa fi gurbaa tokko wal jaalachiisuuf shayxaana erga. Shayxaana san dura maal godhuu qaba? Waan Rabbiin jibbu takka dalaguu qaba. Waan Rabbiin jibbu Quraana miila jala katabatee lafaan deddeemeet eega kana goota siifin dhaqa jee intala gurbaan silaa jaalate ta isiin jaalachuu didde san keessa shayxaanni dhaqee seenachi booda. Shayxaanni san kanuma intaltin feene dirqiidhaan intala gurbaa jalaa ari'a. Isa malee akka waan ijaa gurra hin qabnee fakkeessa keessa seenee shayxaanni. Siirii jechuun akkasii bara. Namtichi tokko ooyiruurra wal dhiban fakkeenyaaf. Dachii isaatti itti hinaafe dhaqee siiriitti dalage. Siiriin sun maal goote namtichi sun akkuma ooyiruu tana gisee harka dhukkubsatu. Yoo kaa'u namtichi kun dhukkubsatee akka itillee irra galee dachuma sanuu dhaqee ilaaluu hin dandeenye. Shayxaanni kun keessa seenee qaama isaa kana dhukkubsatu akka inni dhukkubsatu onnee qabee dhiiga yaa'u qabee waan adda addaa godhee shayxaanni keessa seenee namticha kana dararee dhukkubsachiisee hatta hanga du'u takkatti jechuudha. Waan Rabbiin akkaan jibbu dalaga jarri siirii dalagu jechuudha. ومنهم ما يصلي دون وضوء قرين إساني شيطان gammachiisuudhaaf akka siiriin isaan taatuuf uduu ammalee salaata Rabbiin salaanni xaharaa ammalee hin qeebalamtu uduu ammalee hin qeebalamtu nuun jaadisni garuu inni uduu ammalee salaatee daranuu ka Rabbiin itti dallanu taasisee shayxaanni kana gammadee waan inni jee godhaaf. Shayxaana warra siirii dalagu lafarraa fixuun ni ta'a jedhan. Ulamaan Islaamaa keessaafuu sahaabonni jechuudha warri akka علي بن أبي طالب فان أبمسيسون نتاعنجا جان تكا جان. ومنهم من يذبح للشيطان ربين فصل لربك وانحر يا إرجماخي ربي في صلاتي ربي في قلجا واتك شيطان قالون دوركا واتك نما ربي انتهيني في قالون دوركا وإن مسلم نقالوا في ربي في جج وقاك قالوا بسم الله الرجيك إسان الرا نما واقالوا جرا مكا ربي وسوي رتين دوين ويرمي الذبيحة بمكان يودده له الشيطان شيطان قالي بك كسي دربي وانسان سيفين تايسا جان لكو قراتي فيتي لكو أدي فيتي خربيسة متا قراتا فيتي هولا متا قراتا فيتي خيسان سيجا جان كنون دوان شيطان نيسان جاجي هولا متا قراتي في لكو قراتي جانتنا في دانيك الچيسة شيطاني شيطان الراخ لكو قراتي فروجرا هولا متا قراتا فروجرا داد الچيسة وقاك قالوا مقا ربي رتين دو دو نمتشي خائن تشخن maqaa Rabbii irratti hin dha'u. Qale akkuma qaleen shayxaanni bakkitti qaltus bakka akkasii dhiiga san dhuguudhaaf shayxaanni deebi'ee hoolaa qalte hoolaa lukkuu gurraattii qalte kana laga akkasii geessichi darbi jaan bakka shayxaanni fudhatee irraa nyaatu. Akkas godheet mana sii deebi'a duuba shirkii dila kana dalagee waan Rabbi biratti waa qaluu salaataa wajji walitti qindeesse Rabbiin fasalli lirabbika wanhar. Waan Rabbiin salaataa wajji walitti qindeesse kana inni shayxaanaaf kanne dur. Ibaadaa keessaa takkaan guddooti qaluun. Maqaa shayxaanaarra dhahee qalee shayxaanaaf darbee deebi'a dur. Achi booda siiriin san isaa taate jechuudha. Hoggaa bira dhayxa warra waa laaltuu fi warra waa laayixu hunda wanni si gaafatan hoolaa mataa gurraachaa fiti. Lukkuu gurraattii fiti. Lukkuu akkasii fiti. Wanni siin jedhaniif waan shayxaanni isaan ajaje dur. Dubbii akkaan hamtuu tahuu waan nama argisiisurraa jechuudha. ومنهم من يخاطب الكواكب ويسجد لها من دون الله. إسان الرانا مقبهي الكن دقا قبار أبتي أرجي سمي خيسة إيجي أرجي وجهاسة وجر أرجي إنه جهاسة وجر تبر شيطانا أكنم أرجي وجهاسة أرجي وجهاسة وجر أرجي سني بخ سجود وجر شيطانا كذا دلقا ما أرجي تناف سجودي نمنس لا سجوني ربي قفاف ملي دوبنا مبراتي انتو أرجي تناف سجودي يو أرجي تناف سجودي وانسان سيفين قراجان وأنا إني itti ergachuu fedhe san dhaqee waan san godhaaf shayxaanni isa urjiif sujuuchise Rabbiin gadetti jechuudha. ومنهم من يأتي أمه waan hundarra si ajaa'ibsiisu nama shayxaanni haay tun guddoodha siirii ammaati godhi naan jette tun akkaan guddoodha tana dura dursoo ummaa teetii hojii rafi akka jaartii teetii hojii raftutti ummaa tee akkuma goote godhi hojii rafi ummaa teetii hojii yoo rafte siif hin taayisaa jedhuun jiru hoggaa waan gurguddoo dalasiisuu fedhe. Dhaqee gariin isaanii waan akkasii dalaguu jira. Ka intala teetii hojii rafi jee intala isaatii hojii raffisuu jira. Subhaanallah. Waan akkaan nama jibbisiisu siirii warri jedhan namni nama waa laalu deemimee warri asii laalu. Deemee buruja haa si ilaalu, deemee waan akkanaa haa si ilaalu wattee warri ati bira deemtu min akhbath khalqillah. Irra wasakha uumaa Rabbiin dachii tanarratti uumeeti duba. Ummata kana bira dhiyaatanii, nabiin Rabbi salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi nama guyyaa takka isaan bira dhaqe, nama guyyaa tokko isaan bira dhaqe, salaanni guyyaa 40 irraan qeebalamu jedha. Guyyaa 40 salaanni salaataa isaanuma bira dhaqe, dhugoomsituu dhugoomsuu baattuu, dhaquma dhaynaan guyyaa 40 salaanni irraan qeebalamu jedha. Akka kijibuu fi akka dhugaa dubbatuun laala jiituma dhaqiihu dhaynaanu salaanni sirraan qeebalamu. Ummata akkaa wasakaa, dachii wasakaa, bakka dallansuun Rabbi itti buusu akkasii muslimni dhaabbachuun homaa hin qabu jechuudha. Biyya teenya keessa garii sheeka fakkaatee, gariin qeensii abbaa amantii fakkaatee, gariin waan wasaka akkanaa kana biyya tana keessa dalagaa, maqaa amantiitis balleessaa, maqaa amantiitis xureessaa. Yoggaa laaltu imaamata firra kaayanii, yoggaa feeta kalooyitaa qeensii firra kaayanii, nama amantiidhaan deemu fakkaatanii, amantuma amantiin feeteta waan akkasiin nama ajajju hin jirtu. Amantiin feeteta sheexaanaa wajjin walitti hariiroo qabdu hin jirtu. Amantii wanni dhufteef nuti kana sheexaanarraa nu baraartee nuti akka jannata seennuufi. Addunyaa tanarratti sheexaanummaan akkas hiriidhaan jirtu jechuudha. Walaakinna shayaaxiina kafaruu haa jennu, sheexaana kafare jira Rabbiin. Kanaaf insha Allah obboleeyyan, diin keenya eeggachuun bakka waa laayixu irraa muslimni fagaachuu qaba. Bakka wayii lallaayixiyyaan irraa muslimni fagaachuu qaba. Diinii fi jabeeffachuu qaba. Fuuldura darsii keenya keessatti siiriin mi fakkeenya akkamii jira waan jedhuu fi waa hunda waa'ee siirii, akkamitti if eeguu dandeenya. Tahsiinaat teekni qaama keenya keessa if tiisinee akka siirii fi ijji namaatii fi budaa fi kunis nun arkanne akkamitti if tiisuu dandeenya waan jedhuu fi wantoota adda addaa darsii kana keessa kan laallu ta'a. Arraaf darsiin takkaffaadhaa kana fakkaata. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.